Guyyaa addaa guyyaa seqachu ifnaanaa milki jireenya alhamdulillahi jechuu. Guyyaan kun guyyaa gammachuu, guyyaa addaa guyyaa seqachu ifnaanaa milki jireenya alhamdulillahi jechuu. Harrii guyyaan kan addaa gammachuudhaan guutame, jalaalaan haguugame, aduun gammachuu ifee tolee milkiin kufaame, seqachuudhaan faayame. Daraaree mul'atee, daraaraan dirri kuufaa, daraaraan dirri kuufaa balaqqisee faca'ee, gammachuun keessan fufaa, gammachuun keessan fufaa. Fooliin isaa akka abaaboo, mi'aansaa akka dammaa, harrii guyyaa gammachuu kunuunsii manni ammaa. Ifa dhaaltan dukkana mootan, irra aantan baaga milkooftan, abjuu keessan dhuga gootan, ni midhaagdan namatti toltan. Farfadhu rabbii kee har'aa gaahu keetiin, dabaalee dabaalee sifaalaatu mootiin. Farfadhu rabbii kee har'aa gaahu keetiin, dabaalee dabaalee sifaalaatu mootiin. Guyyaan kun guyyaa gammachuu, guyyaa addaa guyyaa seqachu ifnaanaa milki jireenya alhamdulillahi jechuu. Guyyaan kun guyyaa gammachuu, guyyaa addaa guyyaa seqachu ifnaanaa milki jireenya alhamdulillahi jechuu. Baga gammaddan hunduu, adabbaan isaanii, adabbaan isaanii. Bagaa gammaddan hunduu, firaa fi hiriyoonni, firaa fi ahlii ollaanii. Nutis gammanne jirra, baga milkiin galtanii, baga irraa aantanii. Gammachuu fi.